Allaahaan jalla jalaaluhu yeroo du'aa'ii tee sii qeebalee waan ati isa kadhatte sii kannuu fedhe, du'aa'ii ati duraan haffazde odoo hin tahin du'aa'ii haaraya arraba irra si oofaa ja'an. Du'aa'ii takkaatuu ani hin jenne saniin na dhufe je'e sujuuda maayyiitirratti. Allaahumma yaa munazzila alkitaab wa yaa mujriya assahaab wa yaa haazima alahzaab urzuqnii minka rizqan bighayri asbaab jeen. Yaa Allaahu yaa Allaah abbaa kitaabban buuse, kitaaba meeqa buuse, abbaa duumeessan duumeessa olii gad oofu, abbaa tuuttan cifraa musliman taane meeqa injifate Allaahan jalla jalaaluh san je'eeni urzuqnii minka rizqii sirraa taate na razaqii bighayri asbaab sababaan maletti na razaqii je'ee jaalowwan kiyya ka islaamaa isa kadhate. Yaa Rabbi, ammaas rizqiin ati naa kannitu tun addunyaa tana keessatti xiqqeenya tanatti hin taane. Ilmi namaa yoo waa sii godhe, an akkana sii godhee akkana naan jettee siin ja'a, rizqii akkasiitis hin fedhuu je'e. Wa fil aakhirati ilayya tabi'a, guyyaa aakhiraa ammoo tana jala deemtu ta hin taane naa kannii je'een. Du'aa'ii akkanaa agartee. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، جالوان كيك إسلاما جلتي أكما وجلال متدرين خطبات مال جتي دعاء تيسن أكا إسنيف كيبلمتو نفيتني تججرتي ديمتي ججو نچوفاتو obboleeyyan kiyya ka islaamaa bila istithnaa akka du'aa'iin teenya qeebalamtu namni muslimaatii miti kaanuu ni fedha. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, warra du'aa'iin isaanii qeebalamteef illaa Rabbi nu haa taasisu. Yaadaa muraada keenya cufaatuu Rabbi nu haa guutu, hamtuu cufaatuu Rabbi nurraa haa qabu, khayrii cufaatuu walitti nu haa qabu, addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Jalatti yoo xiqqaatte, jaalowwan kiyya ka islaamaa, waa afur wajji lalle. Gubbattis Rabbiin yeroo teenya keessa barakaa nu haa kaayu. Waa afur wajji lalla. Ta duraa, jaalowwan kiyya ka islaamaa, du'aa'iin teenya akka qeebalamtu yoo feene, salaata shanan booda, salaata dirqamaa ta'e boodatti yeroo mara du'aa'ii namni godhate du'aa'iin isaa qeebalamtuudha je. Ka akkana jee Hakiim Hassanii miti, rasuula Rabbiiti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. كما في الحديث الذي رواه الإمام الترمذي في الجامع وحسنه علامة الألباني في صحيح الترغيب رحمة الله عليهما رحمة واسعة من حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قيل لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أي الدعاء أسمع؟ إرجما ربي صلوات الله وسلامه عليه بأبي هو وأمي صلى الله عليه وآله وسلم، يا إرجما الله، كمي دعائي أسمع دغيما، دعائي تمتو ربي النور دغيا جنان؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم: دبر الصلوات. تدرى جوف الليل الأخير، دعائي هل كان كيست قدمت الأخير الربودا هل كانت تقدمت إسيسني توتو قبلمتو داجي. تان دبر الصلوات المكتوبات، بود صلاة ونيتي المكتوبات، صلاة وانسنو دركما كتاتي. Du'aa'iin leeylii keessa, jaalowwan kiyya ka islaamaa, godhamtu. دعائي كيبلمت نشوفاتو أكبينت في المتفق عليه من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وآله وسلم صفا ربي هم فكيسين نيسين ددين وان براتي اتفادمين جين أكما قرآن في حديث نجيسن اتكاي جالوان كيا كسلاما ربين أكا أتي اتياد سنرا إني فالله جل جلال ربي نبوا جي غرسمي الدنيا دي توكو صدفان الكني يرواب eenyuutuutu na kadhataa kaniin isaaf awwaadhu eenyuutuutu araara narra barbaadaa kaniin isaaf araaramu ja warra yeroo san isa kadhatee araara isarra barbaadu rabbi nu haa taasisu. Allaamatu Fawzaan matta'ahu Allahu bisi'ati wal aafiya irra hedduun namaa hadiisa kana yeroo qara'u sifaa rabbitti yaaddawaa jee garuu ka itti yaadda'uu qabu eenyuutu na kadhataa kaniin isaaf awwaadhu eenyuutu araara narra barbaadaa kaniin isaaf araaramu jechuun jiraati. ما سآسن نتكاني ربي كدني إسر أرارهم برباني جي جالو وانكي يا سلاما غرو نمني سفاف رك نتي رغانتي ني جالو وانكي صلاة وان شنن درقمة تاتي بود دعائين قدمتو دعائين سن نما في قبلمتي يروسن أبولي ينكي ذكري أسر جرتو تنان كوتا إيغسي دعائي كددا إسني في قبلمتي تلمدا أبولي ينكي يا إسلاما يرو بلو كيستي ربي kadhachuudha yoo ammaan tana dardaroota laalte yeroo rakkooti rabbi kadhatan malee yeroo balloo illaa man rahima rabbuk namni rabbi yaadatu hin jiru waan jimaan qaaloytee fi dardarri masgiidatti galeen siin ja'a bar silaa gaafa maallaqa qabu masgiidatti galee wa rabbil kaaba jimaan san dhabamullee ta isaa hin dhabamtu yoon hin siin jeekame mujarrab waan jarrabamte bar yeroo rakkoo namuutuutu beeka ni beekama rakkoof dhufte ani taniin siin jechuu jiru maali yeroo balloodha atii fayyaa qabu atii dardaraa atii jabaa kana dalagattee successful positioniin ati irra jirtu haadhaa fi abbaan kee jiruu ati jiraachuu jirtu hin jiraanne yeroo san rabbii waliin wal beeku guyyaa cinqii keessa jirre seente hogguma takka yaa rabbi naa dirmadhuu jennaan rakkoo san keessaa si baasa ka akkana jee hakiima sanii miti bar hakiima san miskiin rasuula rabbiitii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. والحديث رواه الإمام الترمذي في الجامع والحاكم في المستدرك وأبو يعلى في مسنده والطبراني في مسند الشاميين وحسنه علامة الألباني في صحيح الجامع رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي اليمني رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من سره نما إسا غمچيس أن يستجيب الله له الله جل جلاله أكا إساف أواتو نمني إسا غمچيس أكا الله إسنيف أواتو إسنين غمچيس وبولا ينكي إسنين غمچيس عند الشدائد rakkoo biratti walkurabi cinqii miti bar cinqoowwan biratti falyukthiri du'aa du'aa'ii haa heddummeessuu firrakaa balloo keessatti atii balloo keessa jiru yoo du'aa'ii heddummeessite guyyaa cinqii keessa seente yaa rabbi na furii yoo jetteen allahan jalla jalaalu si furaan isiniin ja'a rabbii yaadaa muraada keessan isinii haa guutu hadiisa lammadaa tokko asirratti isiniif haa hidho والحديث رواه الإمام أحمد في مسنده وعبد بن حميد في المنتخب والطبراني في الكبير وصححه علامة الألباني في السلسلة رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده أمامك تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. حديث نتن والله الذي لا إله غيره نصداچisti 40 gaafan joolleeti ya qaraasisu haalaan xiqqaataa ta'een booyaatiin isaan qaraasise hadiisa ajaa'ibaa imaam ibnul jawziin xayyaba allahu tharaa hadiisa kanarra dhufeetiti wallaalummaan tiyya naa baatee jee ayliin tiyya na keessaa bahuu geessee jee jaalowwan kiyya islaamaa ihfazillaha allah kana tikfadhu yahfazka allahan si tiksaa jee bar ihfazillah allah tikfadhu fuulduree keetitti agarta maaliin tikfatta allah kee ibaadaanii tikfattan ragaan teenya garuu tami ta'arraf ilallaahi fi rakaa barami. Gama Allahaatitti banami, barami. Fi rakhaa, balloo keessatti. Atii fayyaa qabu, atii horii qabu, atii ammaan tana dardaraa salaata sunnaa meeqaa meeqa salaatu jirta dandeessa. Garuu dardarri ammaa illaa man rahima rabbuk kashlaphee wa rabbil ka'abaan siin ja'a. Masgiida keessa bulee dardara salaanni isa dabaruun siin ja'a bar. Yaroo balloo keessa jirtu barami, ibaadaani baramanii bar. Ya'rifuka fi shidda, Allahaanis jalla jalaalu si beeka. Maalitti si beeka? Yaroo cinqii keessa seente. Guyyaa cinqii ka dabare waliin laallee, jaalawwan kiyya. Fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin fastajabnaa lahu wa najjaynaahu min algham wa kadhaalika nunjil mu'miniin. Isii tanaan dhufnaan yaadaa muraadni kee sii guutamee bar. Rabbiin yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu. Khayrii cufaatuu Rabbi walitti isiniif haa qabu. Addunyaa fi aakhirattuu isinii fi maatii teessanillee Rabbiin sadarkaa teessan ol haa fuudhuun isiniin ja'a. Ta sadaffaa tana janneetiti jilsatul istiraaha wajji teenya, obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Sujuuda keessatti Rabbi kadhadhuudha. Sujuuda keessatti ammaan tana salaata fardii keessatti sujuuda nin dheereessaa yoo jette, manguddoo fi dardaroonninuu, jaalowwan kiyya ka islaamaa, down down si jechuun isaanii waan hin oolamneen siin jaabar. Garuu salaata keessaa yeroo isin kophaa salaattan sujuudarraa daddaftee ol hin ka'ina. Tana Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kamaa fil hadiithi alladhi rawaahu al-imaamu Muslim fi sahihi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a min hadiithi Abi Hurayrata radiyallahu an anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi ila rabbihi jajju wa huwa saajidun fa akthiru du'aa je. Irra dhihoon haalowwan gabrichaa haala inni gama Rabbii isaatitti haala inni sujuudaa taheenii. Rabbitti akkaan ka dhiyaannu, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, mee isinuu nan deeggartanii, mataa kana akkanatti ol je'ee ana malee ka je'u kana yeroo akkasitti Rabbii keetiif gaqqabdu mee xiqqeenya akkami, kabajaa akkami, jaalala akkami, jaalowwan kiyya ka islaamaa, yeroo sani? Tanaafuu du'aa'ii heddummeessaa jee. San keessaa taarika tokko isin haa himu. Du'aa'iin sujuudaa ta ajaa'ibaati. Waan feetan kadhadhaa, garuu afaan Oromootiin kadhachuun ni taati. Irra hedduun namaa tana nama gaafataa bar. Anillee ustaaz jedhaniituma na gaafatanii bar. Haa Rabbi ikhlaasa nu haa godhu. Nama biraa bira dhaqa, ana bira hin dhufin. Hin taatu. Afaan Oromootiin kadhachuun hin taatu. Awoo, ragaan kee maali? Hadiisa Imaamul Bukhaariin odeesse. Sahih isaa keessatti, xayyaballaahu tharaa, salluu kamaa ra'eetumuuni usallii, akkaan yeroon an salaatu na agartanitti salaataa jee. Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam afaanuma Arabaa ni kadhate moo kam? Du'aa'iin laftu anaa fi ati yoo muranneen cufa haffasna. Qur'aanaa miti, hadiisa cufa haffasuu dandeenya, jaalowwan kiyya islaamaa. Masluufummaa tana hadisnu. Gaaf tokko aalimticha tokkootu ture, jaalowwan kiyya. Imaam Aasim ibni Abin Nujuud jedhaniin rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Intala isaatiitu ta'amata 4 gama isaa dhufte. Yaa abba, nin beelawee jennaan, humaa takka hin qabu mana keessa. Mana isaa keessa humaan jiru. Tana warra ilmaan qabu gaafadhu. Keessaa'uu yeroo cinqin si xuyxe. Yeroo kana waan hin godhu dhadhabeetitiin gabbahe jee. Yeroon gabba'u raka'aa lamaan Rabbiif salaatee jee, jaalowwan kiyya islaamaa. Allahu akbar, sujuuda maayyiiti irratti Allahan jalla jalaalu du'aa'iin an qoma keessaa qabu odoon ta'in du'aa'ii haaraya takka arraba irratti na gadhiisee jaan. Bakka tanatti ulamaa'iin teenya maal jette rahmatullahi alayhim rahmatan waasi'a? Allahan jalla jalaalu yeroo du'aa'ii tee sii qeebalee waan ati isa kadhatte sii kannuu fedhe, du'aa'ii ati duraan haffazde odoon ta'in du'aa'ii haaraya arraba irra si oofaa jaan. Du'aa'ii takkaatuu ani hin jenne saniin na dhufee jee sujuuda maayyiiti irratti. Allahumma yaa munazzila alkitaab wa yaa mujriya sahaab wa yaa haazima al-ahzaab urzuqnii minka rizqan bighayri asbaab jeen. Yaa Allahu, yaa Allah, abbaa kitaabban buuse, kitaaba meeqa buuse, abbaa duumeessan duumeessa olii gad oofu, abbaa tuuttan cifraa musliman taane meeqa injifate, Allahan jalla jalaalu san je'eeni, urzuqnii minka, rizqii sirraa taate na razaqii, bighayri asbaab, sababaan maletti na razaqii je'ee, jaalowwan kiyya ka islaamaa, isa kadhate. Yaa Rabbi, ammas rizqiin ati naa kannitu tun addunyaa tana keessatti xiqqeenya tanatti hin taane. Ilmi namaa yoo waa sii godhe, an akkana sii godhee akkana naan jettee siin jaa, rizqii akkasiitis hin fedhuu jee. Wa fil aakhirati ilayya tabi'a, guyyaa aakhiraa ammoo tana jala deemtu. Ta hin taane naa kannii jeen. Du'aa'ee kana agarte eessaa fidde siin jaagaa? Maallaqa kana yoo hatte sii dhumte, ribaa yoo fidde sii dhumte. Jaalowwan kiyya islaamaa, rizqii ta akkana hin taane naa kannii. Anaa suduuda keessa jiru yeroon akkas jedhu, rizquma takkaatu samirraa wahumaatu rab jee lafatti bu'e je. Rifadheetiin salaata cabsuu ga'ee, if qabeetumaan ol ka'ee, tahiyyaa taa'ee, "Assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah." Yeroon ol je'ee laalu, carqii takka keessa wahiitu jiraa jee. Kashkas nin bana, فإذا هي دنانير ودرهم. Maallaqa birriitii fi maallaqa dahabaatiitu keessa jira. Gubbaa isaa ammoo lu'ulu'a diimaatu jira jee. Lu'ulu'a saniin deemeetiin aqaaraa, real estate bitee, intala tiyyaafillee nyaata akkasitti qabee geessee jee. Jaalawwan kiyya. Rabbiin waayyuu namaa godhaa bar, akka itti kadhatan isa beekudha. Rakkoon anaa fi isin bira jirti bar, akka isa itti kadhatan. Inni kun nama safaaxaa seetani. Quraanni ammaan tana nuti qaraanu Hafsiimi, riwaayaa Hafsiiti bar. Hafsiin eenyurraa qare? Aasim ibni Abin Nujuud irraa qare. Inni eenyurraa qare? Abdirrahmaan ibni Salamata isarraa qare. Inni eenyurraa qare? Abdillaahi ibni Mas'uud irraa qare. Feetu Aliy ibni Abi Xaalib irraa qare. Feetu Zaydi irraa qare. Jaalowwan kiyya islaama, feetu Uthmaan ibni Affaan irraa qare. Jarri qulqulluun kun عليهم من الله رضوان eenyurraa qaraan? Rasuula irraa qaraan صلى الله عليه وآله وسلم. Rasuulli صلى الله عليه وآله وسلم eenyurraa qare? Jibriil irraa qare عليه السلام. Jibriil quraana kana eenyurraa fide? Mootii mootota irraa fide جل جلاله. Sanada kana keessatti rakkoo agartee لا ورب الكعبة hin agartuun siin jaa. Aalima akkanaati. Gabaabdutti, jaalowwan kiyya ka islaamaa, sujuuda keessa yeroo sunna hin jarjarin. Waan feetan isatti himadha, isinii fi qeebalaan isinin jaa. Waanuma takkaatutu nu hafe, san jilsatul istiraaha boodatti deebina. Anis kanin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate, warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu warra du'aan isaanii qeebalamteef irraa rabbi nu haa godhu. Yaadaa muraada keenya cufaatu rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate rabbii walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhirattu rabbi sadarkaa teenya ol haa fuudhu. Obboleeyyan keenya biyya Suudii keessatti warra darmaa jiru, rabbiin isaaniif haa dirmatu. Rabbi hidhaa sanirraa baasee rabbi nu haa gammachiisu. Ka isaanirraa dhukkubsatu rabbi isaaniif haa fayyisu. Warra isaanirraa du'e rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Shahiideedha je'ee rabbi isaaniif haa qeebalu. توبوا إلى الله واستغفروه. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Silaa akkumaan jalatti isiniin jee, waa hedduudha, garuu takkuma qofa isin haa himu. Du'aa'iin nama miidhamee qeebalamtuudha. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaaf kan hin dhaamu, nama miidhuurraa lubbuu teessan qusadha. Nama miidhuurraa lubbuu teessan qusadhaanii. Waan fedheen haa ta'u, arrabaan haa ta'u, nama hamachuu, nama walit diruu, cubbuu namarra kaayu, akka amma laabaa garii odeessitu gulbatanya ta'uu tana dhiisa. Maallaqa namaa hatu zulmiidha tunis. Jaalawwan kiyya islaamaa, dhiisi, fagaadhu. Ilma nama ani kophaa keessan jiraadhaan isin hin jaa. Jaalawwan kiyya, nama xiqqoo saahiba akkaa gara qabu, a few good friends, wallahi successful ta'uuf ni gaya. Hin barbaachisu saahiba hedduun yeroo tana keessa. Kadhaan isa miidhamaa tahee qeebalamtu. Hadiisa takkaa fi taarika bareedaa tokko isin haa himu. Rasuulli keenya صلى الله عليه وآله وسلم, hadiisa isaa gabaabsinee, والحديث في صحيح الجامع وفي السلسلة وفي صحيح الترغيب من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ثلاث دعوات مستجابات جي. رواية بها مستجابات لا شك فيهن جت. Kadhaan nama sadii qeebalamtuudha, shakkiin keessa hin jirtu. دعوة المظلوم, ta dura kadhaa isa miidhamaa ta'e. ودعوة المسافر, ta lammada kadhaa isa imaltaawaa ta'e. ودعوة الوالد على ولده. Riwaayaanti biraa maal jetti? لولده jetti. Du'aa'iin isa imaltaawaa taheetis qeebalamtu. Guyyaa imaltuu bakka feetan dheyxan. Du'aa'ii heddummeessa. Du'aa'iin teessan ni agartan. Haajaan takka si jiraattee ati bakka san dheyxe yeroo deebite wa rabbil ka'aba akka waliin jenne naafi qeebalaa yoo kadhatte siifi qeebalamti. Du'aa'iin haadhaa fi abbaan ilmoo isaaniitiif godhanis qeebalamtu. Yoo ilmoo isaanirratti godhanis qeebalamtu. Warra ilmaan isaatiif qaceelloo jaalatu malee ilmaan keessan yoo mataa isinitti jabaatanillee hin abaarinaa jaalawwan kiyya islaamaa. Du'aa'iin nama miidhamee qeebalamtuudhaa hin jenne gaafa tokko namtitii takkaa ture hunnoo taarika maayyiti. Namtittiin tun obboleeyyan kiyya dachii qabdi, dachii haadhaa fi abbaan isii ni kananiifi garuu waraqaa irratti hin qabdu. Amma dheyxeetitiin gaa higgaawii baanan saniin godhaa yeroo jettee mareet limaatii dheyxu namtichi muslima khabiitha garuu min ahqari naas irra xiqqaataa namaati. Jechiisan humnaanii irraa fudhate. Yeroo kana hay dachii haadhaa fi abbaa kiyyaa narraa fudhata jennaan waraqaa hin qabduu jee inni waraqaa itti baasee obboleeyyan kiyya ka islaamaa gurgure. Aboo rabbittiin sii madhaa jennaani muudii baanan san itti qabate. Muslima ammaa masaakiina ni beeytaamii muudii ka nama qabatu san. Innaawaa rabbiin akka dhachuu dhiisiti takka sadaffaa halkanii dhaabbadhuutiin akka radhuu jeen. Hulaan namaa cufaatuu cufaadha moo kam? Ta isaa hayaa aras sa'aat kiftii ka obboleessu. Banaadha ka. Inni rafee jira akkam wayii quba qaba. Isiin du'aa uumatti goote ka. Allaahumma ja'al tha'ranaa alayhi jetteen. Yaa Rabbi dallansuu teenya godhi isarratti. Allaahumma intaqim minhu lana beeloo irraa nuu baasii yaa Rabbi. شتت شمله فرق جمعه اجعل الدائرة عليه أرسل العذاب إليه مزقه كل ممزق مزقته لأعدائك يا جبار السماوات والأرض. Itti kadhattee inni rafee jira wayi quba qaba ta rabbii ammoo ijji jalla jalaalu rabbii wayi raftee jaalawwan kiyya ka islaamaa du'aa'iin isii qeebalamte kursii takkanaa tanarra ni beeyta silaa haasawa biraa tokkoon isinitti hima ni dheeratti malee namni kursiirra yeroo taa'e jaalawwan kiyya ka islaamaa ummati mootummaa kun maaliif tuffii qaban ni beeytanii yeroo kursii tanarra teessee gama kanaa fi gama agarsiiste nama guddaa ibsaa jaalawwan kiyya ka islaamaa guddinni akka waliin jenne goblaa walii cabsuuni malee kursii irratti bahuu miti obboleesso roorroo namatti godhuuni miti yeroo muraasa tokko booda arraan tana harkaanis filanii bakka san si kaayanii bar ummatni yeroo taqliiba si ta'e ammoo harkumaanii bakka san irraa si buusa bu'ee jaalawwan kiyya ka islaamaa addunyaan itti jijjiiramtee gaafa kaan taa'ee isaa ka kadhatu kana isiin irra dhufte yaa ta rabbii yaa obboleettii tiyya na gargaari yeroo joon gara galtee laalti gurbaa dachii irraa fudhate. Gurbaa dachii irraa fudhate. نامت عيونك والمظلوم منتبها يدعو عليك وعين الله لم تنم. Nama yoo humna qabaatte hin miidhiniin obboleesso inni hunnooti ati raftee jirti inni dammaqa ka'eetuma itti kadhate ka ijji rabbiitis laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm hunnooti maayyin isa lubbuu teessan dura tiyyaafillee taniin dhaamu nama miidhuurraa jaalawwan kiyya ka islaamaa ol lubbuu teenya haa qusannuun isiniin jaa asii achi isinitti hin dheeressu yoon hin dhugaa qunname rabbi irraa yoo dogoggore hammeenya nafsee xiyyaatiif sheexaanarraa karaa bareedaa kana isin yaadachiisee itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tikamu isiniif karaa jannataa dildila ta'e ani ibidda jahannam keessatti waliyyaadu billah na darburraa isa Allahan hin tikamu anis kan hin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffatu warra dalagatu rabbi nu haa godhu warra du'aayin isaanii qeebalamte laa rabbi nu haa godhu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu haajaa teenya tafacaate cufaatuu rabbi walitti nu haa qabu khayrii cufaatuu rabbi walitti nu haa qabu hamtuu cufaatuu rabbi nurraa haa qabu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحم الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان اللهم أيدهم بتأييدك اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم أقلل عددهم اللهم فل هدهم اللهم اجعل الدائرة عليهم اللهم أرسل العذاب إليهم اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا جبار السماوات والأرض. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.